سيدنا رسول مئان سينا خيتي قلبي توبوجتي وهندا أوليتي. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barnoota keenya seenaa ergamaa Rabbii kutaa lammaffaadha. Darsii dabarte keessatti lolli hayyamamuu barannee turre. Erga lolli hayyamame booda ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waa lama fayyadame, tooftaa lama fayyadamee ture. Tooftaa lameen sanirraayis gosoota Madiinaa fi karaa gara Shaam nama geessu jidduu jirtu wajjin waliigaltee godhe. Akkasumallee humna waraanaa wal duraa duubaan gama karaa kanaa erguudhaaf yaale jechuudha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Har'a ammoo darsii teenya taarraa keessatti duulowwanii fi birgeedilee lola Badrii dura taasifaman baranna. Erga tooftaa lamaan kana fayyadame booda ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam kallattumaan sochii waraanaa eegale. Kaayyoon sochii kanaa oduu walitti qabuufi. Sariyyaan takkaffaan ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergee Sariyyatu Seeyful Bahr jedhamti. Lolli ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam lolu kun bakka lamatti qoodama. Sariyyaa fi duula jedhaniin. Sariyyaa fi ghazwaa. Sariyyaa jechuun kutaa waraanaa ta'e ergamaan Rabbii waliin hin deemne. Duulli ammoo ka Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qaamaan fi irratti hirmaatee waliin deemeetu duula jedhama. Sariyyatu Seeyful Bahriin tun sariyyaa yeroo jalqabaatiif ergamaan Rabbii ergeedha. Hijiraarraa waggaa takkaffaa ji'a Ramadaanaa keessa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam humna waraana muhaajirtoota irraa baay'inni isaanii nama 30 gahan naggaadee Qureeshii Shaam irraa deebi'aa jirtu akka qabaniif garas erge. Waraana kanarratti Hamzaa ibn Abdul Muxxalib ajajaa godhe Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Naggaadota kana Abuu Jahal faatu keessa jira. Yeroo bootaa Seeyful Bahr gahan achitti wal afaan dhufanii wal loluuf saffii godhan. Yeroo kana namni tokko ka maqaan isaa Majdi ibnu Amrii ja'amu jidduu seenee adda dhoorke. Inni isaan lachuutii wajji michooma qaba waan taheef. Akkasitti odoo wal hin lolin, odoo lolli hin arkamin firraa deebi'an jechuu. Majdiin kuni Rasuula faadhaa wajjiinis walii galtee qaba. Akkasumas Abaa Jahal faadhaa wajjiinillee walii galtee qaba. Saniifuu warra walii galtee qabu lamaaniinuu isinilleen dhaaphaa isinilleen dhaaphaa jee adda dhorkuu danda'ee lola tokkoon maletti adda galan. Lola kanaaf Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam alaabaa adii Hamzaaf kenne. Alaabaan tun alaabaa yeroo jalqabaatiif ol fuudhamte. Namni guyyaa san ba'atee deeme Abuu Marsad je'ama. Alaabaa tana jechuu. Sariyyaa Raabiiqtutti aana. Sariyyaan Raabiiq Hijraarraa waggaa takkaffaa ji'a Shawwaal keessa yeroo lammaffaaf akka naggaadee Qurayshii saamaniif humna waraana muhaajirtoota irraa tahan kan baay'inni isaanii nama 60 gahu Ubaydaa ibnul Haaris ajajaa godhee garas erge Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Naggaadeen Qurayshii nama 200 ni gahan. Abaa Sufiyaan faa keessa jira tanaas. Bootaa Raabiq je'amtuutti wal afaan dhufanii namuu gama gamaan xiyyaan wal darbatanii odoo lolli hin argamin addaan galan. Lola kana keessatti waraana Qureeshiitirraa nama lamaatu amane. Miqdaad ibnu Amrii fi Utbaa ibnu Ghazawaan nama je'amu jechuu. Jarri lamaan kun duraanuu muslima tahanii Makka keessa jiraachaa turan. Garuu akka itti deeman dhabaniiti Makka taa'uu turan. Yeroo isaan naggadaaf gara Shaam bahan carraa kana fayyadamanii akka nama isaanii wajjiin naggadaaf gara Shaam deemutti Madiinaa dhufan. Karaan gara Shaam nama geessu Madiinaa biraan baha waan ta'eef siistama fayyadaman. Alaabaan Ubaydaadhaa tunis adiidha. Namni isii baatee deeme Misxaah ibnu Usaasaa jedhama. Sadaffaan Sariyyaa Kharraar jedhaniin. Hijraarraa waggaa takkaffaa baatii Zulqa'adaa keessa Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam humna waraana baay'inni isaanii nama diiddam gahu Sa'ad ibnu Abii Waqqaas ajajaa godhee akka naggaadee Qureeyshii afaan bahaniif garas erge. Akka bootaa Kharraar je'amtutti akka bootaa Kharraar je'amtu bira hin kunne itti dhaame. Waraanni kun guyyaa dhokochaat halkan deemaa turan. Yeroo isaan bakka san gahan naggaadeen guyyaa kalee dabartee jirti. Akhbaara akka harkanitti bakka silaa isaan itti deeman san gisee gahan naggaadeen kalee kuttee je'aniin maal godharree akkasi firraa deebi'anii alaabaan Sa'ad tunis adiidha. Namni isii baatee deeme immoo Miqdaad ibnu Amriiti. Duulli afraffaadha. Kuni amma duula ka afraffaa kun. Wanni hanga ammaa ufuu turre sun sariyyaadha. Amma rasuulli ifiif qaamaan bahu deema. Hijiraarra duula Buwaat takkaahuu duula Waddaan jaaniin. Afwan duula Buwaatii miti. Duula Abwaa'aa takkaahuu duula Waddaan jaaniin kana. Duulli Waddaan kuni duula ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam yeroo jalqabaatiif keessa bahe kana. Hijiraarraa waggaa lammaffaa ergamaan keenya alayhi salaatu wassalaam waraana nama 70 muhaajirtoota irraa fudhatee naggaadee Qureeshii afaan bahuuf bahe. Yeroo bootaa Waddaan je'amtu dhufu adawwii hin garree firraa deebi'e. Duula kana keessatti damiina gosa Damraa Amri ibnu Makhshiyyii nama je'amu wajji walii galtee godhee Madiinatti deebi'e. Yeroo deemu sana immoo Madiinaa irratti Sa'ad ibnu Ubaadaa bakka buufatee deeme. Duulli tun duula Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam yeroo jalqabaatiif bahee guyyaa 15 turee gale. Alaabaan isaa adii turte, namni baatee deeme immoo Hamzaa ibnu Abdul Muxxalib. Hamzaan tana dura ajajaa waraanaa tahee deemeemi, amma immoo ajajaa waraanaa ergamaa Rabbiiti nama alaabaa ba'atee tahee deeme. Duulli lammaffaadhaa akka duulaatti Walumaa galatti akka lolaatti shanaffaadha. Duula Buwaax jedhama. Hijiraarraa waggaa lammaffaa baatii Rabiul Awwal keessa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam waraana nama 200 fudhatee naggaadee Qureeshii afaan bahuuf deeme. Yeroo bootaa Buwaax jedhamtu dhufe adawwii arkachuu hin dandeenye. Taraa tana immoo Madiinaa irratti Sa'ad ibn Mu'aaz bakka buufate. Alaabaan duula kanaatis adiidha. Namni baate ammoo Sa'ad ibn Abi Waqqaasi. Jahaffaan duula Safwaan jaaniin. Hijraa irraa waggaa lammaffaa baatii Rabi'ul Awwal keessa namni maqaan isaa Kharaz ibnu Jaabir ja'amu tokko waraana waa xiqqoo tokko fudhatee tiifattoota warra Madiinaa irratti lola banee beeyladoota isaanii saamee deeme. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaan loluuf waraana nama 70 fudhatee garas bahe. Yeroo naannawa Badrii bira gahu, lafa laga tokko ka laga Safwaan ja'amu tokko gahu, inni duruu baafate, odoo lolli hin arkamin firraa deebi'e. Lolli tun Badrii tokkoffaa jechuudhaan beekamti. Ghazwatu Badril Uulaa ta je'an san duula Safwaan tana jechu. Yeroo kana Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Madiinaa irratti Zayd ibnu Haarithaa bakka bu'aa godhate. Alaabaan isaa ka lola kana keessaatis adiidha. Namni baatee deemeen ammoo Aliyyi ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu. Duula Zil-Ushayraa. Hijraarraa waggaa lammaffaa ji'a Jimaadul Uulaa keessatti Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wassallam waraana muhaajirtootaarraa nama 150 fudhatee naggaadee Qureeshii afaan bahuuf bahe. Yaabbii gaala 30 qaban taraan yaabbachaa deeman. Naggaadeen tun gara Shaam deemaa jirti. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Makkarraa bahuu isaanii yeroo dhagahe karatti afaan bahuuf ka'e. Yeroo bootaa Zal Usheyraa jedhamtu gahu naggaadeen duruu gara Shaam dabarte. Naggaadeen tun tanuma yeroo isaan Shaamirraa as deebi'an Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Badritti afaan bahe sababa sanii lolli Badrii irratti tahe sani naggaadeen tun jechuu. Naggaadee. Dubbii guddoo lola Badrii fidde sanitu nama. Meeshaan waraanaatii fi afwan meeshaan naggadaa qabeenya guddaadhaan deeman jechuudha. Qabeenya laafeen hin deeman ganaa lola Badrii keessatti itti dhufna qabeenya guddaadhaan deeman rasuulilleen tanaaf qabeenya guddaa san waan isaan duraan muslimtoota irraa saamaa turan san deebisuu barbaadeeti ummata muslimaatiif. Amma duulota amma haasa'u jirru kana hunda keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam isaa naggaadee irraa qabeenya fuudhuuf naggaadee irraa saamuuf afaan behe afaan behe jennu dhagahaa jirra. Duulli kun wanni Rasuulli meeshaa isaanirraa saamuu bahuufi isaantu gaafa isaan Makka jiran san qabeenya isaanii keessaa jara kana baasee ture. Qabeenya isaanii ka saamaman san deeffachuufi malee waan nama haareya barbaadaniitii miti jechuudha. Duula kana keessatti ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam gosa Banii Mudlajii wajjii fi akkasuma michoota isaaniitii wajjiin waliigaltee godhee deebi'e. Yeroo kana Madiinaa irratti Abaa Salamaa ibnu Abdil Asad bakka bu'aa godhe. Alaabaan isaa adiidha. Namni baatee deeme Hamzaadha. Egaa darsiin teenya ta har'aa kana fakkaatti. Darsii itti aanu keessatti sariyyaa Nakhlaatiin kan walitti deebinu ta'a. Subhaanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk.